Miraaran wa tikraaran, yeroo hedduu gartee, yeroo hedduu irraa dubbanne. Hadiisa sii fida dura. Dura hadiisa sii fida, alaala dhoti. Dura ibaaraa qacooloo qabadhu. Azzaanii, dhiirti zinaa gootu. Laa yankihu, hin fuudhu, illaa zaaniyata. Illaa zaaniyatan. Dubartii zinaa gootu takka isaa malee hin fuudhu. Aw mushrikatan, ammaa dubartii mushrikaa san fuudha. Wazaaniyatu, dubartiin zinaa gootu, sagaggaalummaa daleeydu, gumnummaa daleeydu, dubartiin gumnaa daleeydu, dubartiin sagaggaalummaa daleeydu. Laa yankihuhaa, namni isii fuudhu hin jiru. Illaa zaanin mislahaa, akkasii malee. Zaanii gartee sagaggaalummaa sigalee wasaka dubbii badduu gartee akka isii nam dhiira dalaydu qofa gartee isii fuudha. Aw mushrikuun, ammaa gurbaa mushrikaa. Wahurrima, gartee haraam godhee jira, dhaalika nikaa. Nikaan dubartiin gartee dhiirti naamusa qabdu dubartii zinaa gootu fuudhuu mamnu'a, dhorka. Alal muuminiina, muumina irratti. Hadiisni kun, aayanni tun hadiisa ajaa'ibaa tokko. Hadiisa riwaayaa gartee Bukhaarii, riwaayaa gartee Abu Daawud, Abu Daawud odeyse. Abbaan Daawwee odeyse. Rabbiin subhaana wa ta'ala Quraana keessatti hedduu dubbatee jira. Waan jee, dubartii wayita fuutan ta zinaan goone, ta friendiin godhanne. Sigalee ta friendii dhooysaa gartee qaadhimaa dhooysaa zinaa isi godhu hin qabne san fuudhaa. الزاني لا ينكه إلا زانية. Aayanni tun ayata ajaa'ibaati، بالله عليكم laala. Gurbaan tokko kan naamusa qabu intala gartee naamusa hin qabne fuudhuu hin qabu. Intalti naamusa qabdu gurbaa naamusa hin qabne heerumuu hin qabdu، بالله عليكم. Heerumuu hin qabdu. Waan jee Rabbiin سبحانه وتعالى في سورة النساء: والمحصنات، muhsanaatin je, muhsanaatin, dubartii haraa'ir naamusa qabdu, ta adaba qabdu, sigalee غير مسافحات, ta zinaan goone, ولا متخذات الأخدان, ta gartee friendii dhooysatti zinaa isi godhu kan qabne san fuudhaa, san fuudhaa. وفي سورة المائدة: محصنين غير مسافحين je, محصنين, tan zinaan goone, غير مسافحين, ta friendii gartee dhooysatti, غير مسافحين jechuun ta zinaan goone, galee ta naamusa qabdu, ta zinaan goone fuudha. ولا متخذي أخدان, ta friendii gartee dhooysaa, qaadhimaa dhooysaa ka zinaa isi godhu tan qabne. Zamana kana ni harkattaa? Ee, numa harkatta, numa harkatta. Aksarri gartee akkana ta'u, aksarri immoo akkanaa beekadhu, laaladhu. Arraami ka dubbatame Quraana kana keessatti ama 1445 dura, بالله عليك. إذن laaladhu mee, قلما يوجد, dardarri gartee ka friendii hin qabne, dubartiin friendii hin qabne ni xiqqaatti في هذا الزمن. Sigale وهكذا. إذن duuba dhiira mujrima, dubartii mujrima, dhiira zaanii, dubartii zaanii, dhiirti naamusa qabdu dubartii naamusa qabdu barbaaddachuu. Hadiisa gartee sahiya, hadiisa gartee Imaamu Tirmizii fi Abu Daawudii odeyse في كتاب الجهاد keessatti, Nasai illee ni qabaa. Hadiisa ajaa'ibaati. Hadiisa kana gartee عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال, waan jee: كان رجل يقال له مرثد بن أبي مرثد. Dhaggeeffadhu gaa dubbii qaadhimaadha. Gurbaan duraan qaadhimaa qabaa. Zamana jaahilummaa gartee qaadhimaa waliin gartee friend jee high schoolii fi yuunivarsiitii fi kana cufa waliin laaqqatan, waa hedduu. Waa hedduu waliin laaqqatan. Dhaggeeffadhu ijoollotti. Ah. Ayaa high school fi yuunivarsiitii Itoophiyaa takka fa'a akbar musiibaa, balaa ajaa'ibaa, balaa deemaa zinaa godhaa jechuudha. Sigalee walaa high schoolis walaa yuunivarsiitiin san gubbaan gartee biraanuunuu wal qixxeessee gandatti hambise, irra guddaa gandatti hambise. Ni tolchee beeka. Ni tolche isaanis, inninis fatanaasaa ta ajaa'ibaa ta dhagaatti fide. Isaanis TikTokii fi social media irra oolanii xannaanii, barsiisaan isaan qaraayisuus afaan Ingiliishiituun beeku. Sigalee ka isaan qaraayisuu ka digrii jedhee gartee isaan qaraayisu dippiloomaan isaa. Sigalee cufti rakkoo jira, barsiisaa bira rakkoo jira, barataa bira rakkoo jira. Ka fatanaatti baasu fidee gartee dirgiim gartee cinaa har godhee gartee siistamaa jira. Gartee alaa kullee haal siistamaa jira. There is something gartee behind them jekkee gartee uummanni jedhu san wamatu wamumaa gartee filimaa duubaan jira. Filimaa ajaa'ibaa, filima addaa tokko jira, filima hariifa tokko. Kun gizee harcaasee hunni fudhataa jechuudha. Siif galti, dubbiin siif galti. Idan duuba kaana rajulun yuqaalu lahu Marsad ibnu Abi Marsad. Gurbaa jira duuba gartee gurbaa Marsad ibnu Abi Marsad ka ja'amu tokko. Wa kaana rajulun ya'mulu usaara, booji'amtoota kana Makkarraa sigalee Madiinaa geessa. Hattaa yaati bihim almadiina, Madiinaa fidaa jechuudha. Wa kaanat imra'atun bagaaya, dubartii gartee mana gartee mana gumnaa dalaydu takkaa jira, ta maqaan isii Anaaqaa jedhamtu. Anaaqaan tun friendii isaa ta duri. Mee gudii dhaggeeffadhu ati hadiisa kana, hadiisni kun hadiisa ajaa'ibaati. Sigalee beekamaa tuni rakkoo bara. Isiinuu rakkoo deemtu. Itoophiyaa jechuun bara biyya mashaqqaati bara, biyya cinqii, biyya Iraan. Gamana deemtu zinaa, gamas deemtu zinaa, fuula dura zinaa, gamas hin zinaa, gamaniin hizdii, gamanaan hizdii. Sigalee waan takka qoomii gartee muslimni isii kitaaba Rabbii gartee qaraane, imaanni hin jiru, baadiyyaan salaatan beeytu, magaalaan salaatan beeytu. Sigalee achi gizee gabbuu ta'uu imaanni si harkaa kuta, waan biraa dhiisi. Egaa imaanni si harkaa kuta. Maal gartee asii gartee maal waan biraa jette, obboleesso, dubbiin jabduudha. Kana duuba gartee Anaaqaan friendii isaa Anaaqaa jaamti. Inni Marsad ibnu Abi Marsadi. Marsad gartee Makka gartee mana bunnaa beetii nagarree, bunnaa beetii. Bunnaa beetiin si fuudhee bar jaan, bunnaa beetii fuudhee bareedduumi. Bunnaa beetiin si fuudhee barati jaan. Yaaki bunnaa beetii fuutee yoo isiin toobattee yoo inni jette yoo dhiisi. Ti dhiisuu si hojii jiraadhu. Sigalee toobattee yoo egasiin toobatte, yoo durumaanuu direct gartee bunnaa beetii odoo isin badii jirtu maaltu fuudhi isin jee. Odoo inni badii jiru maaltu fuudhi isin jee. Mee qasaa tana dhagee, hadiisa kana dhaggeeffadhu, wajoolotti siif gala. Waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: waaqiimu salaata wa aatu zakaata wa atii'u rasuula la'allakum turhamuun. Ajaa'iba duuba gartee ilmi namaa kun addunyaa tanarratti namni rahmatan barbaanne hin jiru. Mee waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jaqas. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan jedhu: waaqiimu salaata, aboo salaata dhaaba, iqaamatu salaat. Salaata kana salaataa dhiiroo, namni hin salaanne kaafira. Namni hin salaanne, namni salaata hin salaanne kaafira. Waaqiimu salaata, salaata dhaaba, iqaamatu salaat, salaata gartee yeroo azaanametti gartee deemii salaati. Salaatan dhiisin. Waaqiimu salaata, dhiiroo salaata dhaaba. Waata'u zakaata, zakaallee kannadha. Waaxii'u rasuula, ergamaa Rabbiitiif qaceela, ajaja isaa godha, ajaja waan inni isiniin jedhu godha. La'allakum turhamuuna, likay turhamuuna, akka Rabbi rahmata isinii godhu. Ajaa'iba, rahmata Rabbii ilaaladhu mee bikka inni jiru. Nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rahmata godheef wallaahi duniyaa fi akhiratti milkaa'a. Namni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala duniyaa irratti rahmata godheef, akhiratti rahmata godheef. Qul bifadlillaahi wa birahmatihi fabidhaalika falyafrahu. Fadlullah huwa alqur'aan jedhaniin. Wa birahmatihi, rahmanni gartee huwa alislaam. Idan duuba rahmanni gartee kabiraa rahmata ajaa'ibaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rahmata sii godha. Idan islaamummaan tun hedduu takka waan ajaa'ibaati. Waaqiimu salaata, salaata dhaabaa dhiiroo. Adaa'u salaat jechuudha. Salaata gaggeessuu, iqaamati salaat. Waan jaa warri gariin gartee iqaamatu salaatiin salaata kana gartee waajiba isaa, sunana isaa, arkaana isaa cufe eeggattee yeroodhaan jama'aan salaatu adaa'u iqaamatu salaat. Duba iqaamatu salaatiin salaata gartee dhaabuudha, dhiisuu dhabu. Salaatan dhiisinaa, salaata dhaabaa, salaata kana gartee dhaabaatii gartee ibaadaa godha. Utubaa Islaamaa shanan irraa tokko, ifirratti hin diigin. Waata'u zakaata, waatu zakaata, zakaa kannadha. Zakaatul amwaal, horii wayita dalagattan dalagattanii gartee maallaqa keessan gartee zakaa irraa baasa, amanni wayitaran naannawe. Waaxii'u rasuula, aboo ajaja rasuulaa godhaa, salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Waaxii'u allaha waaxii'u rasuul, ajaja ergamaa rabbii godha. Tokkoffaa salaat, lammaffaa zakaa, sadaffaa ajaja rasuulaa godhu. La'allakum turhamuuna, likay turhamuuna, akka rabbi rahmata isinii godha. Waan kana goonaan rahmata isinii godha. Idan duuba وهذا الذي دلت عليه هذه الآية، آية توني الرقجة، من أنهم إن أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطاعوا الرسول وأطاعوا صلاة صلاتني، زكاة غنتني، إرقما ربي أي سيقولن. بذلك جاء موضحا أيضا آية براتا الدباف تدف رامتا. مال ربي سبحانه وتعالى في سورة التوبة آية 71: والمؤمنون والمؤمنات، والمؤمنون من الرجال والمؤمنات من النساء، dhiirti mu'minaa dubartiin mu'minaa، بعضهم أولياء بعض، أولياء بعض jaalallee warra rabbii jecha wal jaalatu, awliyaa gartee rabbii. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يأمرون بالمعروف، gaariitti wal ajajan، وينهون عن المنكر، badiirraa wal dhorkan، ويقيمون الصلاة، صلاة dhaaban، ويؤتون الزكاة، زكاة خنة، ويطيعون الله ورسوله، ربي في رسول gartee ajaja isaanii godhanii. أولئك warri kun سيرحمهم الله، ربي رحمة godhaaf. Agartee kan rahmata achitti agartee الأمر بالمعروف ونهي عن المنكر، صلاة صلاة، زكاة kannachuu, gaariitti wal ajajuu, hamtuurraa wal dhorkuu, ajaja rabbii fi rasuulaa godhuu. أولئك سيرحمهم الله، ربي رحمة godhaaf. Idan namni rahmata barbaadu gartee waan kana haa godhu jechuudha. Namni rahmata rabbii barbaadu. Eegasi waan jedhu rabbii سبحانه وتعالى: ولا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض. ولا تحسبن ولا تظنن، hin se'in يا محمد يا رسول، صلوات ربي وسلامه عليه. لا تحسبن، لا تحسبن أبدا، hin yaadin, hin se'in yaa ergamaa kiyya. الذين isaanowwan كفروا، لا تحسبن الذين كفروا، لا تحسبن لا تظنن، hin se'in، الذين كفروا، warri rabbi kafre، معجزين في الأرض. الذين كفروا أي خالفوا وكذبوا. الذين كفروا يعني خالفوا وكذبوا. Aboo warri rabbi kafre, warri shari'aa islaamaa khilaafe, warri diin rabbii kijibsiise, warri rabbi kafree rabbitti amanuu dide, ambiyaa gartee didan, ambiyatti amanuu didan، معجزين في الأرض، hay rabbi jalaa qabaafatan seetaa yaa ergamaa kiyya. لا يعجزون الله، بل الله قادر عليهم سيعذبهم على ذلك. Hay rabbi jalaa qabaafatan seetaa yaa ergamaa kiyya, hin se'in abadan, hin se'in. Garii isaan itti baafatan tokko hin jiru. لا يعجزون الله، معجزين في الأرض أي لا يعجزون الله، garii isaan rabbi jalaa itti baafatan hin jiru. بل الله قادر عليهم، danda'e rabbiin isaan irratti. سيعذبهم على ذلك، isaan adabu ta'a، أشد العذاب، irra jabaa gartee azaaba, irra jabaa qixaaxa isaan azaaba isaan qixaaxu ta'a. Warra kam? Warra rabbi kafre, warra gartee dide, guututti islaamummaa fudhachuu dide. لا تحسبن أي لا تظنن، hin se'in، الذين كفروا، warri rabbi kafre kana، معجزين، rabbi jalaa baafatan seetaa، في الأرض، lafa tana keessatti. Mee isa baafatan? Mee garam deeman? Garam ya'an? Garam deeman? معجزين في الأرض ومأواهم النار. Unolan ومأواهم أي في الدار الآخرة، ganda آخرات. ومأواهم، booddeen isaanii، في الدار الآخرة، ganda آخرات، نار، ibidda، نار، ibidda. Khalaas. Laa taxsabanna hin seyin. Hin seyin. Alladhiina kafaruu, warra Rabbii kafre kana. Alladhiina kafaruu billaahi wal yawmil aakhir. Kafaruu bil anbiyaa. Mu'jiziina fil ardi, Rabbi jalaa ka baafatan seeta. Eeysa baafata? Eeysa deema? Wama'awaahum fil aakhirati, wama'awaahum, booddee isaanii aakiratti maal? Naarun, ibidda. Naarun, ibidda. Naarun, ibidda jahannami booddee isaanii. Alladhiina kafaruu billah, warri Rabbi kafree kufrii irratti ruuhin keessaa baate, oduma Rabbi kafranii ruuhin keessaa baate. Warri Rabbi kafree tawbatee Rabbi ni dhiisaaf. Wama'awaahum fi daari duniyaa, fi daari laakhirati, wama'awaahum, booddeen isaanii aakiratti naarun, ibidda. Wala bi'isa almasiiru, bi'isa, wala bi'isa almasiiru wa bi'isa alqaraaru wa bi'isa almihaadu. Wala bi'isa, waa hammaatee, almasiiru, booddeen isaanii, bi'isa alqaraaru, qubsumni isaanii waa badee, bi'isa almihaadu, afaan isaanii waa hammaatee, afaan isaanii jahannama, ibidda. ومن تحتهم نار ومن فوقهم نار، gubbaan jalli ibidda, mirgaa bitaa gamaa gamana wanni irra ciisu ibidda. Akkas alladhiina kafaruu billah, warra Rabbi kafre jechuudha. Tanaaf wamaawaahum, booddeen isaanii daarul aakhirati, aakiratti naarun, ibidda. Wala bi'isa almasiiru, waa hammaattee, alqaraaru, booddeen isaanii, qubsumni isaanii, afaan isaanii waa hammaate. Subhaanallah. Idan duuba jarri kun waan fedhan haa dalaganii, muumintoota duniyaa kanarratti akka fedhan haa godhanii, waan fedhan haa godhanii, ati Rabbii keetitti amani. Dilli kaafirri kana gartee mu'mina gartee akka malee godhu, ummata muslimaa akkana godhu, biyya muslimaa akkana diigu, Rabbi jalaa qabaafatan seetaa? Eeysa deemamee du'ee gartee qabrii seenaa, dachii tawwaalanii biraa galanii? Mee gara inni deemu eeysa, yaa akhi? Egaa laa tahsabanna, hin sehin, hin yaadin.